daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa kan istuudiyoo keenya keessaa baanee shaggar magaalaa sulultaatti argamna. Magaalaa sulultaa keessa dargaggeessa qeerroo keenya tokko fakkeenya dhaloota kanaaf ta'e sooshaal miidiyaa irraa arganne isa dubbisuu dhufne Hundaa'ol Kabbadaa jedhama. Hundaa'ol wajjin walisin barsiisaa. Hundaa'ol dargaggoota keenyaaf fakkeenya guddaa nama ta'uudha. Yuunivarsiitii Jimmaa irraa injineerummaan eebbifamee hojii barbaacha bakka baay'ee dhaqee Finfinnee keessa olii gad deemaa ture. Hojii dhabee garuu harka maradheen taa'u jedhee kanoo hojii isin amma argaa jirtan kan hojjechaa jira. Isa sooshaal miidiyaa irraa garree dubbisuu dhufne. Hundaa'ol akkam? Nagaa keeti? Jirraa. Hundaa'ol Kabbadaa jette? Yaa Hundaa'ol Kabbadaa. Dhaloonni keessuma? Asii miti. Asuma Salaalee magaalaa Garba Gurraachaati. Garba Gurraacha jiraatta? Garba Gurraacha ture. Isa booddee hojii dhabummaa irraa ka'een booddeerra gara hojii kanaaf gara magaalaa sulultaa dhufu. Maatiin keessuma jiraatu? Maatiin kun magaaluma Garba Gurraachaatti jiraatu. Sooshaal miidiyaa irraa akka dhageenyatti yuunivarsiitii Jimmaa irraa eebbifamteedha. Bara meeqa cirraa eebbifamte? Bara 2015 yuunivarsiitii Jimmaatti irraa eebbifame. Maal baratte? Muummee maateriyaal saayinsii inni injiraaringii kan jedhamu. Hojii argachuu hin dandeenye sana? Hojii argachuu hin dandeenye. Dhaabbata garaa garaa magaalaa Adaamaattis Finfinneetti deemee dubbisaa ture. Garuu hundumtuu gosa barnootaa kana hin beeknu. Waan ati baratte biyya kana keessatti haaraa waan ta'e nuuf haaraa asitti yommuu hojii si qacaruu hin dandeenye hin dandeenye dhaabbatoota baay'eetu jiru. Waggaa meeqa erga eebbifamte? Ergaan eebbifame 2015 barba darbe. 2015 waggaa tokko jechuudha. Waggaa tokko walakkaa ol mul'ata. Hammam immoo jiraatte hojii malee? Hojii malee ogguma tokko hin jiraatte. Ammanni jiraatte kana keessatti mana hin teenye eebbifamee mana hin teenye garuu milkaa'uu hin dandeenye boodarra. Hojiin ani barbaadu yoo dhabe hojiin na barbaadu jedhadhee kanan ofii yaamurteessee hojii kanatti seenaa jira. Akkam gabaan isaa? Gabaan waan jiru bareeda. Bareedaadha namni nuufa. Jiddu magaleessa. Waan jiru xiqqoo iddootti ta'uu didee iddootti mijataan taane. Isas immoo ilaalaatu hin jira. Waan ammaa fi giddu galeessa. Akkamitti murteeffatte kanatti galuudhaaf namni yuunivarsiitii baratee digirii harkaa qabu? Namni ani murteessee kanatti seenaa fi. Hojii hojjechaatii barbaadu wayyalee kanani. Ji'oota baay'ee barbaadira. Ergan argachuu hin dandeenye amma immoo waan xiqqoo sammuu kiyya boqochiisatti yoon hojii barbaadu nan argatta akka jedhee kanan hojjechaatii waa barbaada. Injineerummaan ittiin eebbifamte sun maali? Maateriyaal saayinsii inni injiraaringii. Suma duwwaadha waan sanaan kan eebbifame? Kana qofaan sana wanta baay'ee. Ijoollee baay'ee ture. Isaan hundi isaanii hojii argatanii jiranii? Kan argate hin jiru. Haga ammaatti nama hin argate hin dhageenye. So fiildii biraa jirtee immoo barachuu hin dandeenye ergasii? Ergasan barachaa kan jiran wannoo dhaabbata dhuunfaa nama dhuunfaa biratti wannoo elektirooniksii barachaa dhamee taanaansi. Meeshaa suphuu? Meeshaa elektirooniksii? Amma marga erga jalqabu? Ji'a darbee ji'a torbee lama ganama 12tti hin deema. Sa'aatii 2 walakkaatti bakka hojii kiyyaatti deema. Achii fixxee kaatee immoo as dhufte? Asii achii immoo fixxee kanaan hojii kiyyaatti. Kaffaltii sana yoo sii kaffala summa kaffala? Kaffaltii hin qabu hin kaffalchiisu namichi teessoo kana kan naa hojjete. Isaatiin ispoonsara naa ta'een hojii kana erga hojjette waan akkanaa tasii oola naan jedhee tofii isaatti teessoo kana hojjechiise naa kenne. Ammas immoo achitti kibbiyyaa malee barachaa. Kan hojjisiisee sii kennee qe'ee akka hojjettu godhee achitti immoo bilisaan akka itti barattu si gargaara? Ani hojii kana hojjechuu kiyya agarraan teessoo kana naa kenne barnootichas immoo durumaanuu bilisaa akkuma bilisummaan waan ta'eef akkasumas kan itti qophaa'e. Obbo Inji jedhamu isaa? Obbo Taammiraat naannoo jedhamu maqaan isaa. Obbo Taammiraat jedhamu? Obbo Taammiraat naannoo badhaadhaati. Baay'ee galatoomaa Obbo Taammiraat. Isaanis egaa jireenya keessatti waan si gargaaraniif nuti isa sumarraan hin galateeffanna. Mee gara fuula duraatti hojii biraa yoo argatte kana keessaa bahuudhaaf kam? Waan argadde keessaan baay'ee fayyada. Garuu haga hin argannetti kanuma hojjechaati. Nan barbaada kanaan karoora ammaa. Kanas waan mana argadutti babal'isee hojjechuudhaaf. Garuu sitti an digirii qaba, baradheera, dippiloomaan qaba, akkamittiin kan hojjeta jettee miirri sitti dhagahame jiru? Hojiin hojiidhuma itti furatte? Hojiin hojiidha. Hojiin kamiyyuu hojii waan ta'eef hojjechuun qabdee kanan murteessa. Hamma hanna hin taanetti, hamma yakka hin taanetti. Kanaaf dargaggoota keenya baay'ee jira amma iddoo adda addaa irraa kan eebbifamanis kan hin eebbifaminis hojii dhabne jedhanii kan taa'aniif haa ta'u ergaa maal qabdu? Hojiin jira. Hojii barbaadnu dhabne hojiin nu barbaadu baay'eetu jira. Akkasumas immoo biyyi teenya hojii barbaaddi biyyi teenya dinagdee barbaaddi haa hojjennu harka marannee taa'uun gatiin qabu gatiin nu kaffalchiisa. Hojjennee biyya teenya haa guddisnu jedha. Amma guyyaatti meeqaaf argatta kophee hojjechuu? Guyyaatti guyyaan 200 hojjetu jira 8 4 akkuma gabaan jirutti. Asitti waan gurguramu kana fa'aa? Kanas inni waan gurguraa
tokkorra aga qarshii 15 aga qarshii 10 argadda amma kana ufuma ke tinjiraachista mo maatin tinjiraachista ufuma kon tinjiraachisa maatin keo maatin ki ya abbanko jitaa mutu maatu garsiisada okay akkasumas mo maati anamale nama afurkaba baratoto university amma barachara nama lama isaanis akkasumas tijiru ufuma fu dandawu o isaan ufirra falimmo ana hojii bira hojii wannan abanan tilalu jechuun maati haadhaaf abbaan kee magaaf hojii kan hojjetu itti nagaamne waan tokko nama baratu waan taaneef isaanis itti gammadaniif akkas nama gammachiisa hojiin kamiyyuu maallaqa hafidu malee ati nama cimaadha kanaaf nuti finfinnee irraa baane si dubbisuu dhufne koosi namni hojii hin tuffanne nama guddaadha hojiin hin tuffatamu hanna tuffatama kadhaa tuffatama malee jabaadhu ergaa biraa yoo qabaatte immoo daawwattoota keenyaaf ani ergaan ani akka ergaatti qabu dargaggootaaf dargaggootaaf yaadna ni qabu hundi keenya nama barates taanii nama barannes taanii biyya keenya dinagdee dhabkooftuutan haa kaasnu jedha kuffinnee hambisnu dhaloota waan gaarii hojjetee dhaloota dhufuun waa dabarsu haa taalu hiyyummaan asumarratti nurratti hafu akka ijoollee keenyatti hin dabarreen jedha haa hojjennu jedha. Amma meeqa na kaffaltiisa dhaleessa kophee hojjetu? Qarshii 15. 15? Tiippii kiyoon kennee hoo? Tiippii yaa inni ma kennaa wala inni ma kennaa. Hin kennu miidhamu? Hin kennu anaboon. Meeqa faa kennu? Aga 200 san kenna jira. 500 san kenna jira. Ani immoo hammoo na rakka rakka jirumsi kenna. Jabaadhu? Inni dhufna gara fuula duraatti immoo dhufnee si gaafanna daawwattoota keenya warri nu daawwachaa jiranis hojii si argu yoo ta'e bilbila kee jirran keenya yoo fedha kee ta'e itti himate bilbila kee yoo si kun namoota barbaadan. Duwwaa 9:12:65:35. Jabaadhu. Aga dhagaa dhageessani Brighton Motors AC konkolaataalee manaa fi hojii haaraa qaqqa yookaan 00 kate gatii madaalawaadhaan isinii dhiyeessuuf mooraa keenya guunnee gammachuu guddaadhaan isin eegaa jirra. Teessoon keenya lakkoofsa 1ffaan magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa Qirqos naannoo ibsaa Bulgaariyaa gubbaa yeroo ta'u lakkoofsi 2ffaan Adaamaa Boolee Yuunivarsiitii Dugduubaan. Lakkoofsa bilbilaa 0964536382 yookaan 0111465352 quunnamuu dandeessu. Brighton Motors.